نگین هر دوستو که بیام تو تداوت تطرمی آمیدیان نترک دوست نیتام رو جنن سرای سباتیم. Odo Kenya jalqabaatiin biyya Afrikaa irraa oomisha qamadiitiin beekamtu Itoophiyaan osoo lammiileenisi miiliyoona 28 ol deeggarsaa midhaan nyaataa barbaadanii qamadii alatti ergaa jechuun isii lammiilee biyyattii biratti mufii kaaseeti jira. Mootummaan Itoophiyaa hojii qamadii alaa galchuu dhaabuun biyya keessatti oomishee alatti erga jechuu wajjin wal qabate kanneen yaada kana morman lammiileen biyyattii walitti bu'iinsaa fi hongeen gargaarsa soo fedhanii mootummaan qamadii alatti erguun qabu jedhu. Dhimma kanarratti xiinxalla bal'aa qopheessinee akka itti aanutti dhiyaata. Ethiopian Feri Kamadi biyya keessa gootuuf waggootaaf sharafa alaa baasuun akkasumas deeggarsa Ameerikaa irraa argattuun Kamadi biyya alaatii galchaa akka turtem ragaan waajjira qonnaa Ameerikaa ni mul'isa. Akka ragaan waajjira qonnaa Ameerikaa mul'isutti Ethiopian kanaan dura Feri Kamadi biyya keessaa 70% kan ta'u biyyumatti oomishuun 30% kan ta'u ammoo biyya alaatii galchite. Waggoota as ammoo jireenyi qaala'ee lakkoofsi lammiilee dabalee hammi qarshii bituu dadhabuu fi waraana biyyattii keessatti adeemsifamaa jiruun gatiin daabboo fi daakuu qaala'eeti jira. Mootummaan waggoota sadan darbanii Itoophiyaan oomisha qamadii alaa galchitu akka dhaabdu darbees alatti akka ergitu gochuuf xiyyeeffatee oomisha qamadii bonaa eegale. Mootummaan yeroo qamadii alaa galchuu dhaabuufi alatti erguuf karoorfatu kaaba Itoophiyaatti waraana dhiiga dhangalaa isaan adeemsifamaatii jira. Sababa kanaan lammiileen miiliyoona 2 qe'ee isaan irraa buqqa'aniiti jiru. Kanneen miiliyoona 9 ta'an ammoo harka namaa eeggachuuf dirqamaniiti jiru. Naannoo guddicha biyyattii Oromiyaa keessatti ammoo weerara daangaan wal waraansa mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo walitti bu'iinsaaleen garaagaraatiin namoonni kuma dhibbootaan lakkaa'aman buqqa'uun deeggarsa namoomaa barbaadu. Naannoo Benishaangul Gumuuziif uummattoota kibbaattis walitti bu'iinsa sabummaa irratti xiyyeeffateen kuma dhibbootaan kanneen lakkaa'aman eeggattummaaf saaxilamaniiti jiru. Hongee waggoota 40 asitti hamaadhaa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii jedhan lammiileen miiliyoona 24 beelaaf saaxilamaniitii jiru. Akka dhaabbileen gargaarsa namoomaa Oromiyaa keessa socho'an ibsanitti naannoo Oromiyaa qofatti lammiileen miiliyoona 14 sababa hongeetiin beela'aniitii jiru. Akka waajjirri qindeessaa deeggarsa namoomaa Oochaan jedhutti loon miiliyoona 6.8 baha biyyattiitti sababa hongeetiin dhumaniitii jiru. Boorana Gujii fi Baalee Bahaa dabalatee lammiileen sababa beelaatiin du'anis mootummaan namni sababa beelaatiin du'ee hin jiru jechuun du'a lammiilee beelaan dhumanii dhokseetii jira. Gama biraan waraanni Raashiyaa fi Yuukireen jidduutti ka'ee gatii midhaan nyaataa sadarkaa idil addunyaatti qaalisseetii jira. Rakkoon kun hundi uummata biyyattii irratti fe'amuun deeggarsa midhaan nyaataatiif isaan saaxilee osoo jiru. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed Itoophiyaan qamadii alaa galchuu dhaabuun alatti erguun jalqabdi jechuun baatii gurraan dhalaa keessa baaletti hojii qamadii alatti erguu jalqabsiise. Qamadiin kun ammoo dhaabbata sagantaa nyaataa addunyaa fi baankii addunyaatti gurguramuun deebi'ee uummataaf raabsama jechuun qondaalonni mootummaa ibsaniiti jiru. Itti gaafatamaan biiroo qonnaa Oromiyaa obbo Geetuu Gammachuun yaada 7 dura VOF kennaniin qamadiin asumatti sagantaa nyaataa addunyaatti gurguramuun sharafa alaa argamsiise jechuun ibsaniiti jiru. Ministeerri Kominikeeshinii Dr. Laggasaa Tulluun baankiin addunyaatiin bana qamadii meetirik toonii 1127 waldaalee hojii gamtaa irraa bituun lammiileef dhiyeessaa akka jiru ibsaniiti jira. Sagantaan nyaataa addunyaa haaluma walfakkaatuun bakkeewwan hongeen miidhamaniif kan ooluun qamadii meetirik toonii 1035 bitaa akka jiru ibsaniiti jiru. Lammiileen biyyattii miiliyoonaan lakkaa'aman deeggarsa osoo barbaadanii qamadii dhaabbilee deeggarsa irraa argatanitti gurguruun deeggarsichi akka biyyattiif hin kennamne taasisuu danda'a jechuun namoonni baay'een qeequu irratti argamu. Mootummaan qamadii alatti arguuf sharafa biyya alaa argamsiisuuf xiyyeeffachuu irra dursa lammiilee biyyattii beelaaf saaxilamaniif xiyyeeffannaa kennuu qaba kan jedhan namoonni hojii qamadii alatti erguu kana qeeqan biyyi takka qamadii alatti erguu kan jalqabdu fedhii nyaataa biyya keessaa yoo guutte qofa jedhu. Fedhii nyaataa biyya keessaa osoo hin guuttaminiif lammiileen biyyattii miiliyoonaan lakkaa'aman deeggarsa midhaan nyaataa barbaadaa osoo jiranii qamadii alatti erguun daldala siyaasaati jechuun kanneen qeeqanis jiru. Kanaaf mootummaan lammiilee isaa biyyattii keessatti beelaaf saaxilamaniif xiyyeeffannaa olaanaa kenneem hojjechuu akka qabu gorsu. Oduu keenya itti aanuun artistoonni Oromoo koonsartii guddaa galiin isaa gargaarsaaf oolu qopheessaa jiraachuu miidiyaaleef ibsan. Walta'iinsa artistoota Oromoo gameeyyii fi haaraatiin qophaa'aa kan jiru koonsartiin guddaan maqaan isaa Lammiikoof jedhu moggaafame yeroo dhiyoo keessatti adeemsifamuuf akka jirutu ibsame. Yeroo dhiyootti qophiin galii walitti qabu karaa miidiyaalee hawaasummaan qophaa'aa akka jiruuf sagantaan uummata hunda hirmaachisu ammoo karaa ergaa gabaabaa SMS 655 qophaa'utu himame. Mo'aan Fantaallee dabalata qaba. Koonsarticha irraa galiin argamuun naannoo hongee mudatichi hojii dandamachiisuu fi misooma walitti fufaa hojjechiisuuf oolaa jedhan artistoonni Oromoo ibsa miidiyaaf kennaniin. Lakkoofsa ergaa gabaabaa yookaan SMS birrii xiqqoo hanga guddaattichiin walitti qabamu telekoomii Itoophiyaa irraa bananii jiraachuu kan ibsan artistoonni namoonni kamuu birrii tokkorraa eegalee
hanga barbaade lakkoofsam erga gabaabaa ja'a shan shan irratti ergu akka danda'u himan. Gargaarsuun dheermaachisame karaa artistootaa akka adeemsifamu ibsa kanarratti gaafatanii namoonni mallaqa guddaa galchuu barbaadan ammoo gama lakkoofsa erga baankii maqaa artistoota furiitiin baname irratti galchuu akka danda'an ibsan. Lammiilee biyya alaa hirmaachisuu akka danda'uufis goofan dimiin banamuu himanii namoonni fedhii qaban karaa isaaniif mijatuun deeggarsa kennuu akka danda'an ibsan. Konsartiin guddaan namoota 2025 hirmaachisuun magaalaa Finfinnee keessatti qophaa'aa jiraachuu kan ibsan artistoonni Oromoo galiin ispoonsaraa fi tikkeetaa konsarticharraa argamuun guutumaan guututti gargaarsaaf oolaa jedhan. Gurmuu artistoota Oromoo gara Booranaatti maluun gara Finfinneetti deebanirraa akkasumas qorannoolee muraasa irratti hundaa'uun Booranatti ammallee gargaarsa guddaan akka barbaachisu mirkaneeffachuu isaanii artistoonni Oromoo kunniin ibsanii jiru. Beela Booranatti muudatee hordofee gargaarsi walitti qabamee gara simaluuf qophiirra jiru gariin qaamota mootummaatiin to'atamaa jiraachuun himame. Daakuun kuntaala 1,000 fi kaartoonii 50 birrii miiliyoona 4 bitame furtii ustaazota deeggarsa kana geessuuf qophaa'aa jiran irraa fuudhuun mootummaan to'annaa isaa jala oolchuu maddeen himanitti jiru. Ustaazonni deeggarsi kun jalaa uggurame qaamni dhimmi ilaalu deeggarsi kun karaa dhaabbata seera qabeessaatiin qophaa'e waan ta'eef dafee akka gadi lakkifamu irratti hojjetamuu qaba jechuun ergaa dabarfataniiti jiru. Mootummaan gargaarsa walitti qabamu waliin wal qabatee hanna hir'isuu fi to'annoof akka mijatuuf deeggarsi taasifamu karaa buusaa gonoffaa Oromiyaatiin ta'uu qaba jechuun kallattii kaa'uun isaanii yaadatama. Warri mootummaa qeeqan ammoo mootummaan uummanni beela'uu isaatu akkataa ture hooggantoonni mootummaa garagatii ammoo gargaarsa walitti qabame faayidaa dhuunfaaf oolfataa jiru jechuun mootummaa qeequ irratti argamu. Hongee hamaa naannoo Oromiyaa muudateen barattoonni 5,000 ol barnoota addaan kutuu fi manneen barnootaa 18 cufamuu biiroon barnoota Oromiyaa beekse. Godinaalee Oromiyaa kanneen akka Harargee, Arsii, Lixaa fi Baaletti Hongee muudateen manneen barnootaa 18 cufachuu fi barattoonni 5,294 barnoota addaan kutuu isaanii biiroon barnoota Oromiyaa ibsetti jira. Sadarkaa itti aanaa itti gaafatamaa biiroo barnoota Oromiyaatti gorsaan biiricha Efreen Tasammaa miidiyaa biyyaalessaa EBCtti akka himanitti yeroo ammaa kana godinaalee Baaletti manneen barnootaa 11, godina Arsii Lixaatti manneen barnootaa 6 fi godina Harargee Lixaatti manni barnootaa 1 walumaa galatti manneen barnootaa 18 sababa Hongee kanaatiin cufamanii jiru jedhe. Biiroon barnoota Oromiyaa manneen barnootaa Hongee miidhaman deeggaruu fi barattoota barnoota addaan kutan gara mana barumsaatti deebisuuf birrii miiliyoona 11 ol kennuu isaa qondaalli kun ibsetti jira. Oromiyaa baha aanaa hawwii guddinaatti manneen barnootaa hedduun cufamuu isaa bara 2022 keessa dhaabbileen gargaarsa namoomaa ibsaniiti jiru. Godina Wallagga baha aanaa giddaa ayyaana bulchiinsa magaalaa Angar Guutee keessatti dilbata darbe jechuun ispitootessa 12 bara 2023 weerara tasaa humnoota naannoo Amaaraatii dhufaniin banameen namoonni nagaa ajjeefamuu maddeen himan. Jiraattonni magaalaa Angar Guutee weeraricha balaaleffachuun hiriira mormii guddaa bahaniiti jiru. Mootummaan naannichatti nagaa waarawaa fiduuf tarkaanfii fudhachaa hin jiru jedhu jiraattonni dabalata oduu kanaatiif Nahimaa Umar. Godina Wallagga Bahaa fi Godina Hooroo Gudduruu Wallaggaa keessatti haleellaan eenyummaa irratti xiyyeeffateen Oromoo fi lammiileen Oromiyaa saboota biroo naannicha jiraatan irratti humnoota faannoo daangaa ce'anii dhufaniin ajjechaan raawwatamaa jiraa jiran maddeen hidhattoonni Amaaraa fi humnoonni faannoo duula marsaa sadaffaa eegalaniin guyyaa lama dura Angar Guuteetti konkolaataa uummataa dhaabsisuun konkolaachisaa fi gargaaraa konkolaachisaa irratti ajjechaa suukkanneessaa raawwachuu isaanii hima jiraataan magaalicha. Naannoo sa'aatii afurii naannoo sa'aatii 4:20 achiin booda konkolaataa kan xaafii fe'ee deemu tokko qabatanii dursanii qabatanii xaafii isaa duukaa walumatti qabanii gubanii sana booda konkolaachisaadhaaf konkolaachisaadhaaf gargaara isaa walitti qabanii ajjeesan. Ajjeechaan suniyyuu immoo ajjeecha baay'ee suukkanneessaa kan ta'edha. Erga mucaan sun du'eeti naannoo xiyyiti 8 dabadabanii ajjeesan jechaa dhasicha shufeera isaadha. Wallagga Bahaa aanaa giddaa ayyaana bulchiinsi magaalaa Angar Guutee keessatti ajjeechaa suukkanneessaa raawwatameen alattis dilbata dabre jechuun ispitoota isa 12 bara 2023 namoota gabaa dhaqaa jiran dabalate jiraattota magaalatti hedduu humnoota kanaan butamuu hima maddi keenya kuni jiraattonni magaalaa Angar Guutee weeraricha balaaleffachuun hiriira mormii guddaa adeemsisaniitu jiru. Mootummaan gama isaatiin dhimmicha tasgabbeessee nagaa waaraa fiduuf tarkaanfii quubsaa fudhachaa hin jiru jechuun komatu jiraattonni.
akka kanaatti turi sana kan ilaalanii warri Oromoonni magaalaan garbuute keessa jiran immoo wal qabatanii hiriira ba'ani. Bulchiinsa magaalaa dhaqanii kana booda hojii hojjechuun dandeessa yoo ta'ee fi nuti biyya jiru namoota Oromoota jiran hundumaa walitti waammanneetu lafa isaan jiraniitu hundeetti hin buqqisneetu hariina waan qabnuun eeboos ta'ee dullaas ta'ee aaduus ta'ee kanaan deemnee lollaa jiraniinaan kana gidduutti fiigee dhufe makalaakaa. Makalaakaan gaafa dhufuu kana booda isin bakki hin bultanii nuti isin eeguu danda'a yaada jiruudhaan namoota sana battananii gara mana isaaniitti deddeebisanii jechuudha kaleessa kan ture gara ture. Kana dura sadaasa sadii bara 2015 magaalaa Angarguutee keessatti namoonni humnoota faannootiin ajjeefaman 70 ol keessaa Oromoota 67 jiraachuu isaan keessaa namoonni maqaan isaanii beekame 59 ta'u akkasumas dhalattoonni Tigraayii fi saboonni biroolleen namoota ajjeefaman keessa jiraachuu Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki gabaasuun isaa ni yaadatama. Humnoonni faannoo haleellaa magaalaa Angarguutee keessatti raawwataniin kaambii poolisii humna addaa Oromiyaa barbadeessanii lubbuun poolisoota hedduu dabreeti ture. Ergasii qaamoleen nageenyaa mootummaa naannoo fi federaalaa irraa ergamuun gidduu seenuun humnoota faannoo naannoo Oromiyaa keessaa baasanii turani. Haa ta'u malee garuu weerarichi bifa qinja'aa ta'een deebi'ee dhalateeti jira. Humnoonni faannoo ijaaramanii yakka hamaa raawwatan kunniin lola eenyummaa irratti xiyyeeffate banuun dubartootaa fi namoota umriin raagan ajjeesaa dargaggeessa haala suukkanneessaan ajjeesaa jiruu jaane jiraattonni garasii OMN dubbise. Ajjechaan suukkanneessaan irra deddeebiin garasitti raawwachaa jiru furmaata argachuu dhabuun isaa akka isaan yaaddesse maddeen himaniiti jiru. Naannoo Amaaraatti dhufanii erga dhufanii immoo namoota isaanii warratti keessa jiraatan gamoo godhataniitu achuma turan. Achi turaniitu dhagaa rakkoo kan uumaa yeroo gaasan amma irraa har'a dana kanaa rukutanii ka'anii boor garasii naannoo galgaluma immoo barattoota qabataniiru kan nama dhibu galgaddicha irratti. Barattoota makiinaa tokko qabatanii keessaati nama lamamu nama sadiitu hin deebisiin hafanii warri kaan deebanii isaan kana hin deebisiin hafanii. Humnoonni faannoo kun baadiyyaa fi bosona naannichaa keessa riphanii turuu kan himan jiraataan aanichaa humni dabalataa daangaa ce'anii dhufaa jiraachuullee ibsa. Jiraattonni magaalaa Angarguutee OMN dubbise Oromoon kallattii hundarraa akka isaaniif birmatanii fi sagalee akka ta'uuf gaafataniiti jiru. Magaalli suni magaalaa akka wadariitti ilaalamaa turtedha. Amma garuu wanti jiru qaaleensa jireenya magaalaa biyya hundumaatiin geessiseera. Kun immoo rakkoo magaalaa sana keessatti mudateera. Kanaaf kan godhamuu qabu Oromoonni biyya hundumaarra jiran wal gurmeessanii ka'anii qeeruun akkuma duraa sanatti gurmaa'ee ka'ee namoota kana namoota balaa geessisaa jiran kana Oromoo jalatti ilma abbaa jalatti warra qalaa jiran kana tokkoof isa dhumaadhaaf ka'ee walirraa deebisuu qaba qolachuu qabaadha biyya hundumaa ankoobi jechaa miti jedhee boornarra gahuu danda'a jedheeti yaadeetu har'a ofirraa deebisuu qaban jedhan yaada kun. Weerara marsaa sadaffaa amma eegalame kanaan godina Wallagga Bahaa Aanaa Limmuu Galiilaa ganda fiixaa Baqqoo magaalaa Angarguutee magaalaa Haroo fi Giddaa Ayyaanaa akkasumas Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaa Abee Dongoro ganda Wobaancii Aamuruu ganda Cidhattii fi magaalaan Agamsaa fi Aanaan Jaardigaa Jaartee sodaa ulfaataa keessa jiraachuu OMN odeeffatee jira. Oduu keenya xumuraatiin dhaabbanni mootummoota gamtoomanii hoongee hamaa Itoophiyaa mudateen namoonni 1,11,000 deeggarsaa tantumaa barbaadu jedhe. Dhaabbatichatti waajjirri qindeessaa deeggarsa namoomaa Ochaan ibsa hoongee Itoophiyaa mudatee ilaalchisuun tippana baaseen biyyattii keessatti namoonni 1,24,000 naannoo hoongeen rukutame kana keessa jiru jechuun deeggarsaa kan isaan barbaachisu ta'uu ibseetti jira. Hoongeen kun kibbaa fi kibba bahaa biyyattii mudachuu kan eedhe biiroon qindeessaa deeggarsa namoomaa Ochaan waqtiin roobaa shan walitti aansuun rooba malee darbuu hordofee sanyiin midhaan facaafa. Fi beeyladoonni miiliyoonaan lakkaa'aman dhumanii jiru jedhee horsiisee bultoonni Itoophiyaa weerara hoomaa hawaannisaa fi roobaa kanaan wal qabatee beeyladoota 6,68,000 dhaboo dhaabbatichi ibseetii jira. Lammiilee balaa beelaatiif saaxilamanii fi kan deeggarsa atantamaa barbaadaniif dhaabbileen deeggarsa namoomaa idil addunyaa birmannaa akka taasisan dhaabbatichi gaafateetii jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki oduun galgala kanaaf qabannee kana fakkaata qophiileen OMN itti fuugama kiyyaan turtii gaarii. We'll be right back.